السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربطوني شانل انجينير فانديشي ومجويا سبسكرايب لايك شير جوتشو هندقاتنا اسكي ستي analyzing the 20 word in the day is smart enough for 100 days complete understanding of any these three language جيتشو ستي قويتا ديدم تنتالون قويا دي بتاكوف karoo dhibbaa guyyaa dhibba tokko keessatti kan afaan tokko guutumaa guutu si hubachiisu waan ta'eef karoo kana isinii qabadhe dhufe. Spanish afaan Ingiliffaatiin kun afaan Oromootti gaafa hiikamu lammii biyya Ispeenii al Ispeeniyaa al Ispaaniyaa jaaniin. Holy Week torbaan kabajamaa al Asbu'ul Muqaddasa Family jechuun maatii الأسرة دجو رولال فاميلي ماتي باريا الأسرة رفيه يا واير شبو الأسلك فرتلايزر تاو كان كوسي الأسمدت تيز مغاغا الكان غمروبا الأسنان ستوك ولي قالوا يوكان تولا الاسحم اكيتي بيس بورا والكتما الاسم على الاساس ماركي تيتون غبا يتون الاسواق بيرسونز يتون نموتا الاشخاص راديولوجيست يتون دكوتا قروتا واي دكوتا كاما كيسا الاشياء يتون inferred carara ifa aduu alashaatu taatal hamaraa'i jechuudha shapes bocoowwan alashkaal tingis wantoota alashiyaa orijinaaliti burqisiisuu kokaan ka'umsa al asl kajennuun san origins madda buqxee yookaan irraa uumame jechuudha. Al-as yeloo halluu keelloo asfar childers ijoolleewwan al-atfaal niboon gosa kimaamitti haddasan waalidiyaa or numbers lakkoofsa qaaraa al-adadal faradiyatu simpitan mallattoo al-aaraad members miseensa al-acdaa'i al-aamaal business dalagaa hojii qorannoo waa'ee maallaqaa jechuu karaa biraatiin dips gadi fageenya al-aamaa business yookaan trade daldala al-aamaalu tijaara fathers abbaa the evolver tolchaa namaa or the makers tolchaa uumaa hunda ofitti kan qabu albaari orange halluu burtukaanaa alburtukaalii beesbool kubbaa lafaa albaasbool attajribaat experiment trial yaalii motivation kakaasu dadammaqsu jajjabiisu attahfiir yaani attahfiis investigation argannu attaxqiiq attakziin storage kuusa yookaan tuulaa walitti qabaa jaaniin attadriib training leenjii translation hiika atturjumaana registration galme attasjiil shopping attasuuq gurgura yookaan bittaa gurgurtaa similarity walfakkeenya attashbiiha inflection kufaatii gatina gadi bahuuyi attadkam expros arifachiisa attaabiir feeling guutuu dabaluu itti naqu attaabaa attaallum education barnoota attaqyiir change jijjiirama detail بلينو خان غدي فاجينيا ديفرنشيال غرا غرومما
تفضيلاتي التفضيلات نارو انتربريتيشن هي كدي باتي تكن التفسير الضيق ديس انتجريشن ديجمو التفك تلفزيون سكارت كاميسا غبابا كمودي غدي دبرتو تف تنا زرا ديس اول تجوتي كنن هندنو كاينن ماتي شانل كيارتي غويا غويان حق تنتال تني في سني فيدي تجوتي كنن تنتالا برتو تكني ماتي شانل كياتا سبسكرايب لايك شير غوچو هندكتن.